አንተ መኪናው ቆሟል፣ እርግጠኛ ነህ? እግሬ እየተንቀጠቀጠ ነው። dhugaa rabbii dubbachuu goobasii kan akka keetii lama sadiitu dhalatte jechuudha. Das nama jedha wallahi laazim dafaarii haadasii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waliin kee qaaliiwwan isaanii rakkamoota nagaa keessanii bakka rabbi nagaan horbatee wajjin kanaa sin geete sin jedha mara keessanuu bakka jirtoota nagaa firaamni rabbi sin irra jirsan jecha araara qabamee hin jabaan deemaadha dhugaa rabbii dubbachuu goobasii haadasii. Addee tokkotti qofa shullutti gootee oolte malee jechuudha. Beekittiin kolfeen dudduubbeen ol ka'ee dhaabatee itti kennitanii kaatanii lama jira. Wanjiru gaa fuuldura keessanii kan makiinaan hin bitamaa fi jedha hundi keessanuu makiinaan hin bitamaa jedha lamti hin bitamaaf. Akkana oftee kaatee makiinaan bitamuu fi dhiisa goobasii dhugaa rabbii dubbachuu fi ilmi namaa waa tokko hojjechuuf itti kahee yoo sodaattan dudduubba deebitan ijji maal jedha Oromoon ijji luuknaa harki jannaa jedhu miti. Kanaafuu ijji kan keessa lukna amma hojii guddaa tokko yoo isin kenname yoomi hojii sana hojjedha jettaniitu iyyuu yaaddoftan garuu harkaan yoo qabdanii harkiin baasa waan ta'eef ijji lukna harki jeegnaa jedhu dhugaadha wallaahi laazim mucatti kenna dhibde jechuudha. Hamma sodaattu seente makiinaatti gaafa seentu sirratti gootee fudhattee daga sanaan baate goobas kan akka keetii lama sadii dhalatu ilmoo akka keetii sadii rabbi naaf kennu durba akka keetii sadii yoonaa kenna baqqeen hingaa dhiira qabu kee lama yoonaa kenna shan baqqan kana jaalan barbaadu. Dhugaa dubbachuu baay'inaan dhadhanna jette namni makiinaa kee hin barbaaddutti makiinaa addisiisii bitamaa nama rakkoo qabsa keessa teessanii rakkoo hin qabu abshiruu. Wallaahi nama ajaa'ibdi. Garbii dubbachuuf nama ajaa'ibdi irraa bareeda. Maalii yoo hojjette irraa bareeda maashaallah. Maashaallah jedhaa fi dhugaa rabbii dubbachuun maashaallah jedhaan ija keenya irraa haftu. Maalii hojjette haa taphattus haa tolchitus piraangii isa hojjettu irrumaa bareeda. Adda shufeerinnan immoo qaxxadha irraa bareeda. Isa Itoophiyaatti shufeerinnan bareettee dhuftee bakka kana booddee maaltu jira Itoophiyaa keessatti hojii ittiin hojjechuudha karaas maal rakkoo qaba of gitee ittiin bashannanuu qofa miti kan namas gita tokko bakka nama geessuudha malee waa rabbi desna jette wallaahi inni simmi xora sharma qobaatti na deemtu yaani daffartee qobaa akkana deemuun isii kan akkasii lama sadiitu dhalte baay'ee namatti tola warra balkaabaa baay'ee namatti tola maaliif yaani ciramti akkuma jedhee kee waa hojjechuu gaafa kaanu nama sodaachisa namatti ulfaata garuu waan sana sodaachuu dhiiftee gufuun sun jalan taa'u jechuudha. Har'a siin utuu sodaattee dudubbattafti. Har'a amma fuuldurattee jechuudha jettee bakka geesse. Kana guddaa rabbiin bakka guddaan isiin haa ga'u. Maashaallah tabaarakallaa jedha hundi keessan iyyuu siin jedha. Nama jabaatee yeroo dheeraa bakka guddaa geessu. Dasneetti wallaahi laati malee dasneetti malee bikkitee hin beeku malee.